الشرك الأكبر شركي gurguddoo asitti itti dubbanna. Su'aal gaaffiidha. ما هو maali أعظم الذنوب maali diliin irra guddoodha عند الله rabbi biratti. Maali inni irra guddoon diliidha عند الله rabbi biratti. Irra guddoon diliidha maali? أعظم الذنوب irra guddoon diliidha عند الله rabbi biratti الشرك بالله rabbitti shariika godhuudha. والدليل ragaan jecha kanaa قوله تعالى jecha rabbi ol taheeti. Yaa bunayya jeen Luqmaan ilma isaatiin. Yaa ilma koo jeen ambiyaan hundinuu ilma ofiitiif ni dhaamanii jechuu tawxiida. Laa tushrik billaahi rabbitti hin qindeessinii jeen. Inna shirka shirkiin waniin akkanaa siin ja'uuf jaan laal. Bar shirkiin la dhulmun cadiim miidhaa guddoodha barii jaan abbaan ilmoodha. Suuratul Luqmaan ما هو أعظم maali irra guddaan الذنوب diliidha عند الله rabbi biratti. Jawaab deebisaan أعظم الذنوب irra guddaan diliidha الشرك بالله rabbitti shariika godhuudha. والدليل قوله تعالى ragaan jecha rabbi ol taheeti. يا بني yaa ilma koo لا تشرك بالله rabbitti hin qindeessin. إن الشرك shirkiin لظلم عظيم miidhaa guddoodha. سورة لقمان ولما سئل hogguma gaafatame رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbi dhiifama. أي الذنب kamii diliitu أعظم guddaadha. Ja'amee hoggaanii fi gaafatame rasuulli صلى الله عليه وسلم قال ni je'e أن تجعل لله ati rabbiif godhuudha ندا shariika godhuudha. وهو خلقك haala si uumee jiruun ati rabbiif hiriyaa godhuudha. Hajeen ولما سئل hogguma gaafatame رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbi أي الذنب أعظم kamii diliitu أعظم irra guddaadha jee hoggaanii fi gaafatame. أن تجعل لله jeen قال ni jee rasuulli أن تجعل لله rabbiif ati godhuudha. وهو ندا شريكة وهو خلقك على si uumee jiru. متفق عليه. الند jechuun الشريك شريك jechuudha. ثانيا lammaffaan ما هو الشرك الأكبر maali shirkiin guddoon maali shirkii guddoon. Jawaab deebisaan الشرك الأكبر shirkii gurguddoo jechuun هو isiin صرف العبادة عبادة gabbartii garagalchuudha. لغير الله waan rabbi hin tahiniif ibaadaa garagalchuudha. ما هو الشرك الأكبر maali shirkiin gurguddoon. Jawaab deebisaan الشرك الأكبر shirkii gurguddoon هو isiin صرف garagalchuudha. العبادة عبادة hundahu لغير الله waan rabbi hin tahiniif garagalchuudha. كالدعاء hin tahin. Wal-istighaatatu akka dirmachuufaa barbaaduudha. Bil-amwaati nama dhumerraa. Nama du'erraa dirmachuu barbaaduu. Yaa Sheekhanaa Hussein naa dirmadhu. Sheekh Abdulqaadir naa dirmadhu. Nama dhumerraa agartee dirmachuu barbaadu. Awil ahyaa takkaa nama jirurraa. Al-ghaa'ibiin kasirraa fagoo jiru. Agartee nama lubbuun jiru ka fagoo jirurraa agartee dirmachuu barbaadu. Awil ahyaa'i ka jirurraa al-ghaa'ibiin fagoo jirurraa dirmachuu barbaadu. Qaala ta'aala rabbiin ol ta'e jee wa'budu Allaha rabbi tokkichoomsa walaa tushrikuu bihi isatti hin qindeessina shay'a waa takkallee. وقال صلى الله عليه وسلم ارجم ربي اللي من أكبر الكبائر الرجد دل الراهي من أكبر الكبائر الرجد دل الراهي الشرك بالله رب شريك قلون. رواه البخاري. إذا خنا بخاري نصري سيجو. سؤال ما هو مالني الشرك الأكبر؟ شركين قرقدو مالي. الشرك الأكبر شركي قرقدو جتشون هو إسين صرف قرقل جودا العبادة عبادة قبرتي ربي هنده قرقل جودا لغير الله والرب انتهيني قرقل جودا كدعاء كالدعاء أكا قد يا مجوفا غير الله والرب انتهيني. والاستغاثة كدر مجو بربادو بالأموات نما أمرة نما أمرة در مجو بربادو أو الأحياء نما لبون جرو الغائبين كفقو جرور در مجو بربادو. قال تعالى واعبدوا الله ربي خيسا قبرا ولا تشركوه إن به ربي شيئا وتكلي. وقال صلى الله عليه وسلم يرجم ربي نجي من أكبر الكبائر الرجل دليل الراهي الشرك بالله ربي شريك قرون. رواه البخاري. سؤال قافيد هل الدعاء سدعاء عبادة عبادة سدعاء عبادة ربي خدتشون ربي أمتشون سعبادة؟ جواب ديبسان نعم إيه الدعاء ربي أمتشون عبادة عبادة. رجان كينيا مالي رجان جتشكنا جتش ربي قلتهيتي أكجي ربين. قال الله تعالى ربين قدان قلتهني جيدوبا وقال ربكم ربين كيسا جئ ادعوني نخدد جيدوبا نعمد أستجب لكم إسني قبلا. إن الذين إسانون يستكبرون بونا عن عبادتي قد آتي يرى ورين بونا سيدخلون وليد أسينون آف تاءني جهنم إبد جهنم داخرين حال إسان تكاتو تهاني أي ذليلين جتشو حال إسان تكاتو تهاني وليد أسينون آف تاءني ورين قد يرى بونا. سورة غافر سورة غافر لك إلى لدو سينجا. وقال صلى الله عليه وسلم مركما ربي تسنجي الدعاء ربي خدتشو ربي أمتشون هو العبادة عبادة إسين عبادة أجدبا. رواه أحمد أحمديتو أوديسي. وقال الترمذي ترمذي نجدبا حسن صحيح Hadiisni kun bareedaadhaasi qulqulluudhaasi jedhuba. Su'aal gaaffiidha. Hal du'aa'u sa du'aa'iin rabbi yaammachuun ibaadatun ibaadaadha. Jawaab deebisaan na'am ehee addu'aa'u rabbi yaammachuun rabbi kadhachuun ibaadatun ibaadaadha. Ragaan keenya qaala ta'aalaa jecha rabbii ol ta'e rabbiin jee duba. وقال ربكم رب كيسا ادعوني نيامدا نخردا استجب لكم سنيفين أوادا سنيفين كيبلا أجدبا إن الذين إسانون يستكبرون ورين بونا عن عبادتي قبرتي يرى سيدخلون وليد أسين فجراتا جهنم إبد جهنم داخرين حاليسان تكاتو تهاني أي ذليلين. وقال صلى الله عليه وسلم مرقمان ربي نجي الدعاء ربي خدتشون ربي همتشون هو إسين العبادة عبادة عليه. رواه أحمد وقال الترمذي ترمذي نجي حديث نخون حسن بريد آسي صحيح كل كل آسي يجي. سؤال غافيدا هل يسمع الأموات سندقها نمني أمي نمني دوئي خكبري خيس جرو الدعاء يامنا ندقها كرتي خان نمني إسان خان يامت خان ندقها ورد أمي كبري خيس ورد جرو. جواب تيبسان لا يسمعون هندقها يامنا نما. قال تعالى ربين قلته كجي ربين إنك يا محمد أتي لا تسمع هن أجيسفتو الموتى دعاء هن أجيسفتو وجي دي ربين خقويا لولا بدري هو جنان خقويا لولا بدري سنمو معجزة إساف ربين كني جنان. وما أنت تلي واهنتان يا محمد بمسمعين كان أجيس واهنتان من في القبور نمك أبري كيس جرو كان أجيس هنتان يجين بربين. سورة فاطر. هل يسمع الأموات سؤال قافي هل يسمع سند أجها الأموات نمني أمي نمني دو خك أبري كيس جرو الدعاء خدا تكايامنا نما نيدغها نيوغا إسيا ومر كي نادر مد دل قادر كي نادر مد جيلاني كي نادر مد جاني هوغاني في أغرتي يامتن ورد أمي كان ورد أمي دبا خدا يامنا نما نيدغهني. جواب تيبسان لا يسمعون هندغهني. رجان كين مالي قال الله تعالى جت ربي قداتي جت ربي قلتهيتي إنك يا محمد أتي لا تسمع الموتى دعاء هن أجيسفتو قرتي هن أجيسفتو جتشخي أتي هن أجيسفتو نمدوي. سورة النمل. لما فا وما أنت أتلي وهنتان يا محمد صلى الله عليه وسلم بمسمع بمسمع من في القبور نمك أبري كيس جرو خن أغرتي دقيس وهنتاني ربي سبحانه وتعالى. سورة فاطر. سؤال قافيدة أو أنواع الشرك وسوان شركي لا أستتي دبنا الأكبر تنقدو تاتي وسوان شركي غرغدو تاتي أستتي دبنا شركي بكسدتي قدمتي جن شركي شرك أكبر شرك أصغر شرك خفي شركي قدو شركي تكو shirkii dhokottu. Asirraa gosawwan shirkii gurguddoo irraa dubban gosa isii takkamiiti. Su'aal gaaffiidha. Hal nastagiithu sa dirmachuu ni barbaanna. Bil amwaati nama dhumerraa nama du'erraa dirmachuu ni barbaanna. Yaa sheekha balunaa dirmad. Yaa agartee aw baaso na baasi aw tiiso na tiisi. Dirmachuu irraa barbaanna. Awil ghaa'ibiina nama sirraa fagoo jirurraa dirmachuu ni barbaanna. Jawaab deebisaan laa nastagiithu bihim isaaniin dirmachuu hin barbaannu. Ragaan keenya maali? Jecha Rabbii ol taheeti. Rabbiin akkana jedha. Qaala Allahu Rabbiin je'e ta'aalaa Rabbiin ol tahe. والذين إسانون يدعون يامة من دون الله ربي قدت وري يامة سن لا يخلقون شيئا لا يخلقون هن أوما شيئا واتكلهن أومني وهم إسان يخلقون إفيفو أممودا يا ربي إفيفو أممودا إفيفوني أمم يجو أموات إسان أمودا du'oodha غير أحياء jiraatoo miti وما يشعرون isaan waa hin beekan ayyaana yub'athuun guyyaa kaafaman hin beekan ijaa Rabbiin. سورة النحل. وقال تعالى من لربنا التي إذ تستغيثون ميا ددا ويتا درمتشو بربادا ربكم ربي خيسن الراء فاستجاب لكم خربي نسنيف أوات كوماندو كمشنين ملايكا كمشن سمير رابوسي تلينج فمتو تنتاد ويالو لو بدري سن خيسن نمدي بسدي في وي كافرين مكما في وهي ويتيسين درمتشو ربي الرا بربادا سميات فاستجاب لكم خربين سنيف أوات سمي يا سورة الأنفال سورة قرتي بوجئو كيس لالدو سنجا. وقال صلى الله عليه وسلم يرقم ربي تزي يا حي يا قيوم كان جاكزي خلته يا حي يا قيوم يا ربي جراتا يا قيوم كأمري كان هندانو قد أبتو برحمتك رحمة خيتي أستغيث درمتشو بربادا جاندبا. حسن حديث نكم بريدا رواه الترمذي ترمذيتو حديث خان أوديس. أنواع الشرك الأكبر قصوان شركي قرقدو أستي تدبنا أجي. سؤال غافيدا هل نستغيث صدر مچوني بربانا بالأموات نما أمرا نما أمي درمچو إراني بربانا أو الغائبين تكانما سر فوقوت هرا درمچو نبربانا. جواب ديبسان لا نستغيث درمچوهم بربانو بهم إسان كانت warra dhumee fi warra sirraa fagaate kanarraa dirmachuu hin barbaannu. Maali ragaan keenya? Qaala ta'aala rabbiin akkana jaa duuba. Walladhiina isaanowwan yad'uuna warreen yaammatan sun min duunillaahi kaafiroonni warreen rabbii gaditti yaammatan sun laa yakhluquuna shay'a ifiifuu umaa takka uumuu hin dandahanii wahum yukhlaquun ifiifuu ni uumamanii. أموات إسان أمودا غير أحياء جراتو متي أمو وما يشعرون إسان واهم بيخا أيان يبعثون قيا خاف من اللي قيا قياما اللي بيخني. سورة النحل سورة خنات. إذ تستغيثون واذكروا ميادتا صيام من Mu'mintoota guyyaa lola Badrii san wayta isin dirmachuu barbaaddan rabbakum rabbii keessanirraa guyyaa san yaadadha. Fastajaaba lakum ka Rabbiin isiniif awwaate san yaadadha. Komaandoo 5,000 takka komaandoo 1,000 buusee 2 buusee 5 3 buusee walirratti komaandoo 5,000 malaayikaa ajaa'ibaa kana la. Illaarraa tun deebiin jedhan malaayikaan sun bakka agartee kaafirri mu'mintoonni kaafiraan lolan hundatti isaan ni jiranii jedhan. Wal ilmu inda Allah. Suuratul Anfaal. وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجي دبا وقال ربي ساقرته يا حي يا ربي جراتا يا ربي جرات هذا العالم يا قيوم أمري كان هندانو دابتو برحمتك رحمتك يتينين أستغيث درمتشو بربادا أجندبا. سؤال قافيدة هل تجوز سنبقى الاستعانة غرغار صفتون نبقى نجها بغير الله والربه انتهني والربه انتهنتي غرغار صفتون نبقى هل تجوز سنبقى الاستعانة غرغار صفتون بغير الله والربه انتهنتي غرغار صفتون نبقى جواب لا تجوز هم بقوا. والدليل رقان جتشخنا قوله تعالى جتش ربي قلتهيتي إياك يا ربي سمك نعبد قبر وإياك سمك نستعين سمك غرغار صفنا. وقوله صلى الله عليه وسلم أما اللي جتشخينيا جتشيرقما ربيتي صلى الله عليه وسلم إذا سألت هكاني في خدتشو فيتو غافتشو فيتي فاسأل الله رب ما قفا خرد رب ما قفا كافد. وإذا استعنت هكاني في مو غرغار سفتشو فيت فاستعن بالله رب ما قفا غرغار سفتو. حسن صحيح حديث خون بريدا دا كل كل رئيس رواه الترمذي حديث كان الترمذي وديس. سؤال قافيدة هل تجوز سنبكا الاستعانة غرغار صفتون بغير الله والرب انتهنتي غرغار صفتون نبكا؟ جواب ديبسان لا تجوز انبكا. والدليل رقان جتشخنا قوله تعالى جتش ربي قلتهيتي إياك نعبد يا ربي سمك أف نعبد جبر وإياك سمك أف يا ربي نستعين غرغار سفنا. وقوله صلى الله عليه وسلم أما اللي رقان كين يجتشير كما ربي صلى الله عليه وسلم إذا سألت حقاني في قافت شوفيتي واتك غافت شوفيتي فاسأل الله رب ما قف غافت. وإذا استعنت وقاني في كركرسي فتشوفيتي فاستعن بالله رب ما قف غرغرسي فت. حسن صحيح رواه الترمذي. سؤال قافيدة هل نستغيث هل نستعين سني غرغرسي فنا هايا بالأحياء نما لبون جرو نما لبون جرو خسيبرا جرو غرتي غرغار ني غرغار سيفنا؟ جواب ديبسان نعم إيه فيما يقدرون عليه وان إرتي دندهن كيستي وان إرتي دندهن كيستي إسان ني غرغار سيفنا. رغان كينيا مالي جيش ربي قلتهيتي قال تعالى ربي نلتهجي وتعاونوا والغرغارة على البر غاررة والغرغارة والتقوى صدى ربي الرت والغرغارة أجي ربي. سورة المائدة. وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجدبا والله ربي في عون العبد كبرتشا كيست ما كان العبد وان قبرتشتهين في عون أخيه غرغار سوبليسي ساخي وان تهين ربينيس غرغار سقبرتشا كيست جرا. رواه مسلم. هل نستعين سني غرغار سفنا بالأحياء نما لب جرو قاسي بيرجرو يجو قلب جرو نغرغار سفنا نعم إيه فيما يقدرون عليه وان الرتد دهن كيستي. قال تعالى ربنا التهجي وتعاونوا والقرقار على البر قاررتي تلترتي والقرقارة والتقوى صدى رب الرت والقرقارة. وقال صلى الله عليه وسلم يركما ربي نجي والله ربي في عون العبد كركار سكبرتشا كيستي تهادا ما كان العبد وان قبرتشتهين في عون أخيه كركار سأبليسي ساخيستي وانتهين. رواه مسلم. حديث خنا مسلمي تؤديسي. سؤال كافيدة هل يجوز سنبكا سنجها النذر قدا قدون لغير الله والرب هنتهنف قدا قدون سلا جتشو قدا قدون سنبكا قدا جتشون يا ربي كي يوني في وانا كنانا قوتي ilmoo kennite ani agartee yoo fayyaa qabaatte soommana baatii takkaan walit dhaabisiif soommanaa jettaan qodaa rabbiif qodaa goota. Takka ammoo waan qabdurraa agartee horii kiyya kana hoolaa qaleetiin miskiina nyaachisaa jetta. Takka agartee ibaadarratti waan rabbitti si dhaleessu san qodaa goota. Yaa Rabbi yoonii fi fatanaa tana dabarsite akkanattiin waan akkanaa sii godhe jettaan. Sadaqaan kannaa jettaan. Qodaati goote san dirqama guutuu qabda. Yuufuuna binnadri wa yakhaafuuna je. Yuufuuna ni guutanii qodaa isaanii binnadri. Wa yakhaafuuna isaanii sodaatan. Wanni qodaa guutaniif yawman guyyaa kaana kan ta'e sharruhu mustatiira. Hamtuun isaa facaamaa ta'e waan sodaataniif muumintoonni qodaa godhanii. Qodaa rabbiif seenan sanni guutan duba. Fatanaa san yoo si dabarse dhukkuba narra jiru kana yoo rabbiin kiyya yaa rabbi yoo na fayyiste horii kiyyarraa kunoo $2,000 $1,000 $5,000 waanuma qabduun kunoo masgiidaaf hin kannaa jetta duba. Rabbiin dhukkuba san yoo sirraa fuudhe 5,000 doolaariif qabde san kannuu qabda bakka. Garuu qodaan kan seenamu waan ati dandeessu irratti. Waan hin dandeenye irratti abadan qodaa seenuun dhorkaadha shari'aa keessatti. Yoo qodaa seente immoo rabbiif qodaa isaa san guutuun dirqama sirra jira. Waan danda'an irratti malee hin seenan. Odoo fayyaan qabaanne siifin soommana jechuun hin taatu. Odoo horii hin qabaanne sadaqaan sii kannaa jechuun hin taatu. Waanuma qaban irratti seenan. Yaa Rabbi yoonii fi mucaa gartee naa kennite ilma dhiiraa yoo naa kennite ilma kiyya kana agartee diin keetiifin kanna jettaan masgiida kan kaddamu ka ilmii baratee barsiisu yaa Rabbi siifin kanna jettaan ilma san gizee dhalate qaadima agartee masgiidaa ka ilmii baratu fuuteetuma gaa madrasaa masgiida neexeetuma ka ilmii qaru san gootaafi jechuudha. Duba qodaa kana gartiin namaa agartee amma gama keenya sanitti Gabreelii waan jaamuutu jira. Ni beektan isin Gabreelii taraa lama kabajaniiru. Gabreelii bira dhaqaniiti achi dhaqaniiti ገብርኤል ሆይ አመት ልጅ ከሰጠኸኝ እኔ በሬ ይዤልህ እመጣለሁ፣ ወርቅ ይዤልህ እመጣለሁ፣ እንዲህ አድርግቼልህ እመጣለሁ፣ ጃኒቲ ጋ እንዲህ ካረክልኝ፣ ገበያን እንዲህ ካደረክልኝ እንዲህ አረግልሃለሁ ጃኒቲ አመተ ጊዜ ni fideebi'an kunoo kaanis dahabaan kaanis maallaqaan kaanis sangaa achi qala guyyaa san jechuudha. Shirkii dhagaa bakka shirkii sanitti qodaa godhan. Hal yajuuzu sani baqqa'a annadhuru qodaa godhuun lighayri illaahi waan rabbi hin ta'iniif qodaa godhuun ni baqqa'a makluuqaaf. Jawaab deebisaan laa yajuuzu hin baqqa'u annadhuru qodaa godhuun hin baqqa'u illaa lillah rabbii tokkichaaf malee. Rabbii tokkichaaf malee qodaa godhuun hin baqqa'u. Liqawlihi ta'aalaa jecha rabbii ol taheetii fi ragaan keenya. Akka jee rabbiin Hannaan haati Maryamaa akka jette rabbi innii nadartu laka maa fi baxnii muharraraa akkana jettiin. Rabbii kiyya jettiin. Yaa rabbii kiyya yaa mooha amree kiyya innii nadartu an qodha an qodhe jettiin laka an siif qodhe jettiin qodaa siif godhe yaa rabbii kiyya maa fi baxnii waan garaa kiyya kana keessa jiru ilmoo garaa tiyya tana keessa jirtu yaa rabbi an siif qodaa godhe jettiin muharrara bilisaa kan mana kee kaddamu bilisoomfamaa kan bilisa ta'e haa gartee mana kee kana kaddamu yaa rabbi siif godhee jettiin duba. Kanaaf rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qodaa rabbi qofaaf godhanii jechuudha. Suuratu Aali Imraan, suuraa Aali Imraan. Hal yajuuzu sani baqqa'a annadhuru qodaa godhu lighayri illaahi waan rabbi hin tahiniif. Jawaab deebisaan laa yajuuzu hin baqqa'u annadhuru qodaa godhuun illaa lillaahi rabbii tokkichaaf malee. Liqawlihi ta'aalaa jecha rabbii ol taheetii fi ragaan. Rabbi yaa rabbi Hannaan jette inni ani nadartu qodaa si godhe laka siif qodaa godhe maa fi baxni waan garaa kiyya kana keessa jiru ilmoo garaa tiyya tana keessa jirtu yaa rabbi qodaa siif godhe muharrara kan mana kee kaddamu tajaajilu isa bilisa ta'e yaa rabbi siif qodaa godhe jetteen suuratu Aali Imraan. Ragaan keenya ammallee hadiisarra وقوله وقوله تكما وقوله وقوله صلى الله عليه وسلم جتشير كما ربيتي من نذر نمني قدي أن يطيع الله قرتيك علي الله قدو قيستي نمني قدا قدي فليطيعه agartee qodhaa san haa guutu takka haa dalagu qaalii rabbii san haa dalagu huje waman nadara namni qodhaa godhe an yucsiyahu rabbitti dilaawuu keessatti agartee yoonii fi rabbiin fayyaanaa kan agartee qaleetiin saahibboottan kiyya giilota kiyya kana yaameeti gartee fanxaziyyaa guunaa caffarraa yoo jettee qodaa seente qodaa akkanaa kana falaa yacsiihi rabbitti hin dilaawini hin dalagin qodaa agartee akkasiisan yoo gartee ilmoo naa kanne deemee huccuma tanaa ofirratti ciccireetiin agartee qullaa tana nama agarsiifadhaa'u agartee waan dilii keessatti jechuudha. فلا يعصيه ربي تندلاوي. وقوله صلى الله عليه وسلم من نذر نمني قدا قد أن يطيعه الله أن يطيع الله ربك آلي قدو كيستي ربك آلي قدو كيستي يا ربي وان كان ناقوتي أنسيفين صومنا إيه آلي ربي كيستي نمني قدا قد فليطيعه ربي ساق آلي سن ها قدو وجدوا آلي ربي داف سيني سون آلي سن ها قدو ربي. ومن نذر نمني قدا قد مو أن يعصيه ربي دلاو كيستي فلا يعصيه ربي تهن دلاوي. راه البخاري. سؤال غافيد هل يجوز سنبكع الذبح قرؤون قالون لغير الله وربه انتهني في قالون قلمي خن حيمان وفقدا تكفى نياتاف لمفا وليماف سدفا صدقاف أفرفا أجتي ويا أضحياداف والربي في رسولي خران قرآن خنا ألت قرؤوا نبكاء لغير الله والرب هنتينيف أغرتي مولوداف أغرتي وانا ماس غندا أغرتي غندا هدرا مولوداف جانيك ألوفا دوبا غندا هدرا جيستيك ألو والرب هنتينيف مخاف قبيف قبري جيسني شيخاف قالوا نبكاء. جواب ديبسان لا يجوز هنبكاو هنقو جتشو رقان كين. والدليل رقان قوله تعالى جتش ربي ألتهيتي رقان كين. يقول الله عز وجل قوله تعالى فصل صلاتي لربك فصل صلاتي لربك ربي خيتي في صلاتي وانحر رب مخيق أفاف قالي وانحر رب ما تكتشاف قالي كان يجي ربي سبحانه وتعالى حق ألنيف رب ما تكوفي يجو. وقال صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نجي لعن الله رب رحمته ساتر رها فقيسو من ذبح نمني قالي لغير الله وربه انتهيني في نمني قالي رب رحمته ساتر رها فقيسو. رواه مسلم. حديث قنا مسلميتو وديسي. سؤال قافيدا هل يجوز سنبك الذبح قرؤون لغير الله والربه انتهنيف؟ جواب ديبسان لا يجوز هم بكأوا قرؤون والربه انتهنيف. والدليل رقان قوله تعالى جتش ربي ألتهيتي فصلي صلاتي لربك ربي خيتف وانحر قلي. الكوثر جتشون انحر اذبح قلي لله ربي فقلي جتشون. سورة الكوثر انحر جتشون اذبح لله ربي فقرأ جتشون. وقال صلى الله عليه وسلم يرقمان ربي جه لعن الله ربي رحمة الرها فقيس ربي رحمة ساتر الرها فقيس من نما ذبح قالي تكا قرئ لغير الله والربه انتهنيف. رواه مسلم. حديث قنا مسلمي توديسي. سؤال قافيدة هل نطوف سنو نينا بالقبور قبرونين نينا قبري شيخنا حسين جانيتي رنانون تعلي جانيتي إرنانون دبا هل نطوف سنينا نوينا بالقبور قبرونين نينا نوينا للتقرب اتبها جوداف جتش بها قبري سنتي أكرتي اتبها جوداف جتش قبري Sanitti dhihaachuudhaaf jecha sa qabrii kanatti ni naannoyna. Jawaab deebisaan laa naxuufu hin naannoynu, qabrii takkaanillee hin naannoynu. Illaa bilkacba, kacbaadhaan yoonii fi taate malee. Kacbatti yoonii fi naannoyne malee. Qaala tacaalaa rabbiin ol tahe jee duba. Waliyaxawwafuu haa naannawanii bilbeeyti alcatiiq, mana dullacha sanitti haa naannawanii. Mana dullacha jechuun kan dura jalqaba jaarame waan taheef atiiq dullacha jee rabbi. Awwala masgiinni dura kan jaarame gartee kaabaadha jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم سورة الحج سورة حجيت. وقال صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي جي من طاف نمننا بالبيت بيت ربيتي نمننا 7 ترى تربة وصلى كان صلاة ركعتين ركعة لما كان صلاة خيستي كانته كعتقي أكا بلسومسيتي لال أكا نما بلسومسيتي رقبتين أكا قبرة قرتي قتيتي بلسومسيتي أكا نما أقرتي قتيتي جتشون قبرة بلسومسيتي جتشون. صحيح رواه ابن ماجه، حديث قن ابن ماجه أوديسي. سؤال قافيد هل نطوف سننا نوينا بالقبور قبرون ننا نوينا للتقرب اتدهاچوداف جچا بها قبري سنتدهاچوداف جچا سننا نوينا؟ جواب ديبسان لا نطوف هنان نوين إلا بالكعبة، كعبة مليه هنان نوين. قال تعالى ربين ألتهجي وليطوفوا ها طوافا هانانوا بالبيت بيتي ربي هنان هانانوا العتيق دلك شخنتي خنان هانانوا. سورة الحج. وقال صلى الله عليه وسلم من طاف بالبيت نمني بيتي ربيتي نانوي 7 ترى ترب وصلى خنصلاة ركعتين ركعة لما خيستي صلاتي بيتي ربي سنكيستي كانته كعتق رقبة أكن مقتيتي بلسومسيته يجد برسول صلى الله عليه وسلم أكن مقبرة بلسومسيته. صحيح رواه ابن ماجه. ما حكم السحر؟ ما لمرتين فلفلة غرتي maali murtiin falfalaa sihrii jechuun agartee nama waliin jaalanne wal jaalachiisuu kaa agartee wal jaalatu gargar baasu. Maali murtiin sihriidhaa falaa maali? Jawaab deebisaan as-sihru falfala dalaguun falfala baratuun min al-kufri kufri irraa ilaala. Hukumiin sihrii barachuudha sihrii godhuudha maali murtiin isiidha? As-sihru sihrii barachuun sihrii nama godhuun min al-kufri kufrummarraa ni kafarta. Namni sihrii dalaguu laazima ni kafran. Warra agartee baaba naa godhi jedhan agartee naannoo keenya sanitti baaba naa godhi jedhan sihrii tana hoggaanii fi baratan. Shayxaanni si kafarsiisa dura. Qur'aana kana agartee miila jalaa kaayyadhuu sagaraatti seeni siin jedha. Waan inni siin jiru hunda ni gootaafi. Qur'aana Rabbii kana haydiidhaan barreessi siin jedha. Faatihaa tana garagalchii barreessi siin jedha. Waan ati barbaaddu hundaan sii godha siin jedha. Eega sii gaha. Eega waan inni siin jee dalayde booda hin udwatiin isan jalle hin godhin siin jedha. Baatii guyyaa 40 akkana guyyaa 40 akkana sagaraa achumarraa baateetu mana keessi teessisa. Gizee namni salaatus atis hojjumaan salaatta. Karaa gizee deemtus agartee masgiidaas numa seenee salaata. Inni ajaa'ibaadha, tortoraadha beeki. Akkasitti san booda gaa shayxaana xixiqqaa kana ajajanii fi waan inni barbaadu baaba kana namatti hidha. Kitaaba sarmuu daarrii kan jedhu tokko jira akkaataa sihiriitti namatti dalagan. So sihirii dalaguun, sihirii barachuun, falfala barachuun namatti godhuun kufrirraahi nama kafarsiisti jechuudha. Qaala ta'aala Rabbiin oltee akkana jedha. Qaala je'ee ta'aala Rabbiin oltee walaakinna shayaaxiina ammoo shayxaanni kafaruu ni kafranii. Sihirii tana agartee dalaguudhaan. Yucallimuuna annaasa ilma namaa kana ni barsiisan as-sihira falfala barsiisanii. ولكن الشياطين أمو شيطاني كفروا نكفرني يعلمون الناس إلمنا ما خنني برسيسني السحر فالفل برسيسا. وقال صلى الله عليه وسلم إرقما ربي تسنجي اجتنبوا فقاد لاجي السبع الموبقات وان تقربة نما هلاك ترى فقاد اجتنبوا فقاد السبع الموبقات تربا نما هلاك ترى تربا هلاك تاترة تنما هلاك يجو وياك ياما تنما هلاك تربا الرا فقاد تقف الشرك بالله رب التشريك قرورا لما فان والسحر فالفلد لغورا. رواه مسلم. Gartee sadaffaan horii yatiimaa nyaachuu, ribaa nyaachuu, dhalaa tiifamtuu tan taate, muumintittii tan taate, sharmuuxa je'anii jecha gumnaatiin darbachuu, guyyaa lolarraa dheeysuu. Haya kana meeqa lakkoofni 7 sihirii gartee horii yatiimaa nyaachuu, dhala nyaachuu, muumintittii jecha hin taaneen darbachuu, haya guyyaa lolarraa fagaachuu. Akkasii rawaa Muslim. Su'aal gaaffiidha. Hal nusaddiqu sanii dhugoomsina al-arraafa faana dhoytuu waan fuula duraa faana dhoytuu waan dabre tan waan dabre haasoytu arraafa jaaniin faana dhoytuu waan agartee dabre tan haasoytu. Ati akkanan turre gaafa amma dura agartee horii qabaachuun turre horii san agartee gizee akkanaa sirraa hin banne ati ijoollee akkanaa hin qabdu ilmaan kee achii fi achi siif hin jiru nama jee agartee faana dhoytuu waan dabree nama haasa'u sa isaanii dhugoomsina wal kaahina faana dhoytuu agartee waan fuula dura nama waan fuula duraati akkana taataa taajira taataa rakkoo akkanaa si qunnamaa kana jee kaahina agartee nama waaraaku faana dhoytu waan fuula duraa tan haasoytu ni dhugoomsina fi cilmi alghaybii beekumsaa waan heegaree keessatti waan namarraa fagaate keessatti ni dhugoomsina. Jawaab deebisaan laa nusaddiquhumaa gartee arraafaa fi kaahinallee hin dhugoomsinuu faana dhoytuu waan dabre tan haasoytuu fi faana dhoytuu waan fuula duraa tan haasoytu isaan lameenillee hin dhugoomsinu. لقوله تعالى جتش ربي ألتهيتي رقان كين قل لا يعلم قل جي يا محمد صلى الله عليه وسلم لا يعلم هم بيخو من في السماوات والأرض وان دجي في سمي تنخيس جرو هم بيخو الغيب وان دجي في سمي تنخيس فقاتي نم تكلن هم بيخو جئين إلا الله ربي تكتشمالي. وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجئ من أتى نمندك عرافا فأنا رأيت وان دبرتي نمندك نما قرتي كنمتي وان دبري خنا سيفاسو خنا قرتي ورا فلفلة دلقو خنا ورا خنتي نمندك أو كاهنا تكا رايدو رايدو جانين فأنا رأيت وان فولدرا تنهاسو نمندك فصدقه دبخ إسا قومسي بما يقول وان إني جؤسن أتيكنا أركتا فوق إيجارتا أمريكا ديمتا قرتي بكا كنا ديتا ركو كنا سيكون ما جيخا سي وان إني جؤسن نمني قومسي فقد كفر رقت كفر بما أنزل على محمد وان بوفمت على محمد النبي محمد الرتوان بوفمت كفري. صحيح رواه أحمد. ما حكم السحر؟ مالي مرتين فلفل برجودا فلفل دلقودا. جواب ديبسان السحر فلفل دلقون فلفل برجون من الكفر كفر مراه. قال تعالى ربي ألتهجي ولكن الشياطين أمو شيطانون كفروا كفرني يعلمون الناس السحر خنو المنا ما خنا سحري برسيسني إفي في اللي كفرنيتي نملي سحري برسيسودان كفرسيسني كناف فلفل دلقون فلفل برتشون سحر الرهي كفر الرهي. وقال صلى الله عليه وسلم مرقما ربي نجي اجتنبوا فقادا اجتنبوا فقادا السبع الموبقات تربا نما هلاكتو تاتر صداد فقادا قياك ياما تكفى الشرك بالله ربي الشريك قرولا لما فان والسحر فلفل دلقول تكا فلفل برتو فلفل برتني nama waliin jaalanne wal jaalachiisu ka godhan gartee gurbaa san akkumaan isin jeesanitti eega kabarsiisan booda shayxaanni kun duba gurbaan hoggaanii fi bira dhufe baaba naa dalagi ja'an talabaluu sanitti micoo gartee takka ganda sanii sanitti naa dalagi ja'an baaba akka agartee wal jaalannu nu taasisii jaan akka isiin na jaalattu bira dhufee gaafataan himi akkasitti maqaa intalaa irraa fudhata duba maqaa isaatis ni fudhata waraqaa adii takka ni qopheessa masmara habbaa agartee 5 akka agartee maqaa isatti takka maqaa isitti fidaliin isii 5 yoo ni fitaate 4 yoo ni fitaate kasinni qopheessa vertikaalii horizontaalii Qopheessa ka gubbarratti gartee maqaa isaa eegarra katabe booda katti aanu shayxaana xixiqqaa kana maqaa isaanii kana jala barreessaaf. Eegasii maqaa isii barreessa. Eegasii gartee maqaa shayxaanaa irra barreessa. San booda itti tuttufaa waan qaqqara'uutu jira. Akkasitti fuudhee walitti hidhaa jechuudha. Duba kun sihrii irraahi kufrii irraahi jechuudha. Haalli akkanaa kun waan fokkotaadha. Kanarraa fagaachuudha. Intala agartee isaa hin beekne akkanumatti jaalala duutee ani bakka ani hin jaaladha gaa'ummaa jaaladhee miti. Imimmaan akkanatti dhangalaasti. Intal mucaan kun baalakeedha mucaan kun dhalaa meeqarraa hin dabadhu. Hin fedhummaa. Ani isa malee hin fedhuu bakka kana jetti. Hanga imimmaan dhangalaastu. Gurbaan achii waan itti hidhe hidhe. Gartee meeqaantamii jira amma ganda hadiraa dhaqanii biyyuma teessan tanarraa maallaqa qabatanii dhaqanii ganda hadiraa kana ganda gartee suufiyyaa kana dhaqanii sihiriin hamtuun takkaffaan tan Yahudaati beeki. Sihiriin takkaffaan ta Yahudaati. Rasuula Rabbitti itti dalagan Labiid ibn al-A'sam nadhoo isaatiitti itti dalagi. Sihiriin lammaffaadhaa tan Nasaaraati. Hamtu hamtuu tan Nasaaraatis lammaffaa. Sadaffaa sihiriin hamtuun agartee tan majuusaati warra ibidda gabbaruuti. Ta afuraffaa ummata suufiyyaa kana sihiriin isaanii adaga si maraachiti horiirraayis si ariiti laa. Kanaaf nam meeqa akkanatti falaaku jira duniyaa barbaaduudhaaf jecha intala barbaaduudhaaf jecha horii guddaa kannanii boodarratti gaa rabbiin numa balleessa bar numa balleessa. ويحق الله الحق ويبطل الباطل. Agartee baaxilli ni bada. Haqni immoo ni injifata gisee hundaa'u. Inna Allaha sayubxilu rabbiin sihrii san ni balleessa duba. Kanaaf sihrii irraa fagaachuun agartee iimaana irraa jechuudha. Sihrii barachuunis kufriidha dalaguunis kufriidha. Rawaahu Muslim. Su'aal gaaffiidha. Hal nusaddiqu sani dhugoomsinaa al-arraafu. Arraafa. Arraafa gartee arraafaa fi kaahinni waluma dhihaata. Isaan lamaanuu raayiduudha. Warra raagan raayiduudha isaan lachuu. Garuu arraafni waan dabre odeessa. Kaahinni immoo waan fuula duraa odeessa. Ati akkana taataa waan akkanaa si qunnamaa waan akkanaa si qunnamaa. Kaan immoo ati akkanan taane kanan taane kanan taane siin jedha. Isaan lachuuti immoo walumatti dhihaatan arraafaa fi kaahinni jechuudha. Fi ilmi al-ghaybi beekumsa waan heegaree keessatti waan namarraa fagaate keessatti beekumsa waan namarraa fagaate keessatti raayiduu gartee ta waan fuula duraa namaaf odeessituu fi raayiduu waan agartee dabre kan namaaf odeessitu sanii dhugoomsina. Jawaab deebisaan laa nusaddiquhumaa raayiduu tan waan fuula duraa namaaf odeessituu fi tan waan dabartee namaaf odeessitu hin dhugoomsinu isaan lamaanis. لقوله تعالى جتش ربي قلتهيتي كجي رب العزة والجلال قل لا يعلم قل جي يا محمد صلى الله عليه وسلم لا يعلم هم بيقو نمت كل من في السماوات والأرض الغيبة وان دتشي في سمي تنخيستي وان سمي في دتشي تنخيستي فقاتي waan dachii tanaaf samii tana keessatti agartee fagaate nam tokkolleen hin beeku jeen illa Allah Allaha tokkicha malee. Suuratu Naml. وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجي من أتى عرافا نما قرتي Arraafatti raayituu waan dabarte tan odeessitutti namni dhaqe. Aw kaahinan takkaa raayituu waan fuula duraa tan odeessitutti namni dhaqe. Fasaddaqahu duba isa sun dhugoomse. Bimaa yaquulu waan inni je'u san. Gartee faamilii kee keessarraa agartee abaluun tokko sirraan duune du'ee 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 jetta. Waanuma hin taane kijiba agartee takkuma qaba kijiba 99 itti si'iidha ni dhugoomsita bakka aboo sheektichi kun jabaadha jettaa bar aboo qeesichi kun qees balaayin kun akka malee jabaadha jettaa bar. Namni isatti dhaqee fasaddaqahu dhugoomse namicha san. Bimaa yaquulu waan inni jedhu san namni dhugoomse. Faqad kafara dhugatti kafree jira. Bakka. Bimaa unzila waan buufametti alaa Muhammadin. Nabi Muhammad irratti waan buufametti kafree jira. Kaafira callaadha inni. Sahiihun rawaahu Ahmad. Hadiisa kana Ahmadiitu nuuf odeesse. Su'aal gaaffiidha. Hal ya'lamu al-ghayba sani beeka al-ghayba waan heegare waan fuula duraa jechuudha. Waan heegare ahadun nam tokkollee sani beeka. Jawaab deebisaan laa ya'lamu al-ghayba nam tokko laa ya'lamu hin beeku al-ghayba waan namarraa fagaate ahadun nam tokkolleen hin beeku. Illaa malee man nama atla'ahu Allahu rabbiin irratti mul'ise yooniif taate malee. Isaan sunu min ar-rusuli ergooleerra kan ta'an jechuudha. Waan fuula dura rasuulli agartee qiyaamaan agartee mallattoo qiyaamaa hedduu nuuf himan. Dajjaal dhufuu, Iisaan dhufuu, Mahdiin dhufuu, agartee daabbaan takka bahuu waa hedduu nu odeessan duba. Laa ya'lamu al-ghayba waan heegare hin beeku ahadun nam tokkolleen hin beeku illaa man atla'ahu Allahu nama rabbiin irratti mul'ise yooniif taate malee min ar-rusuli ergooleerraa kan tahan. Qaala ta'aalaa rabbiin ol tahe jee duba. Ragaan keenya jecha rabbii ol taheeti. Caalimul ghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi ahadaa. Caalimul ghaybi rabbiin beekaa waan namarraa fagaateeti. Caalimul ghaybi rabbiin beekaa waan namarraa fagaateeti. Falaa yudhiru hin mul'isu. Calaa ghaybihi ghaybii isaatirratti gartee ghaybii isaa beekumsa waan agartee fagaate ka isarratti hin mul'isu ahadan nam tokkollee hin mul'isu nam tokkorrattillee hin mul'isu illaa man irtadaa nama rabbiin gartee jaalate malee. Min rasuulin ergoolerraa nama rabbiin jaalate irratti yoonii fi taate malee. Abadan hin mul'isu rabbiin waan namarraa fagaate kana jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي نجي الدبا لا يعلم الغيب بيخو الغيب وان مرة فقاتي إلا الله ربي مالي. حسن رواه الطبراني حديث عن الطبراني تؤديسي. سؤال كافي. هل نلبس سني أفنا الخيط جبري ni uffanna والحلقة حمرتيفا gizee shunkurtaan si gubde kirrii tana fuutee addarra ni kaayyattaa. Gumii ja'anii hawwan keenya kun agartee irree tanarratti fuudhaniiti kaayyatan. Gizeenii fi agartee odoo qamoo jiranii mataa yoo isaan dhukkube baala kana fuudhanii adda dhanfoora kanarra fuudhanii kaayan. Hoggaanii fi ijji tun si dhukkubde jibrii tana fuutee akkam goota? Akkam goota? Gurra kana xarafarra fuutee hiita. Alaysa kadhalik? Kanneen ni goona lishifaa'i fayyaa barbaaduudhaaf. Hamartii harki agartee harkarratti akkasumatti illee waan agartee ham booranni faa goggodhan agartee faayaaf yoo taate homaa rakkoo hin qabu. Hamartiinis gartee shawaaliyaanis homaa rakkoo hin qabu faayaaf. Garuu lishifaa'i fayyaa barbaaduudhaaf. Shunkurtaan gizee pal si goote pal imimmaan kana shaa goote jettee irraa garagaltee dadhabee gizee imimmaan qabte fuuteetuma jibrii firra keessaami. Akkas godhuun ni dandahama. Hal nalbisu sani uffanna alkhayxa jibrii matarratti mormarratti gurrarratti addarratti kadadaga walhalqata hamartii hoo ni uffanna lishifaa'i fayyaa barbaaduudhaaf. Jawaab deebisaan laa nalbisuhumaa jibriidhaas walaa garaabaas walaa gartee hamartiidhaas gumiidhaas hin uffannu jechuudha. Laa nalbisuhumaa isaan lamaanuu hin uffannu fayyaa barbaaduudhaaf. Liqawlihi ta'aalaa jecha rabbii ol taheetiif ragaan keenya. وإن يمسسك الله يا ربي ستك بدر دراتك يوني في ربي ستك فلا كاشف خندم هنجر فلا كاشف له همتوسا خندم سيسو هنجر إلا هو ربي تكي وقوله رقان كن يملي جتشير كما ربيتي قربان تكو harkee isaa kanarratti agartee fuudhee hamartii tan hadiidarraa tan taate uffate. Gumii tan afaanii uffatanii bar hawwan keenya yoonii fi agartan. Agartee irra isaanii tanarratti ni uffatan. Faqaala maal jee rasuulli sallallahu alayhi wasallam maali tuni jeen? Isiin agartee hamartii sibiila irraa taate maaliif godhatti jennaan? Qaamaan na lallaafaati. Qaamaan na lallaafaa saniifin godhadhaa jeen. فقال الحبيب المصطفى مالجين صلى الله عليه وسلم أما dhagahi jeella إنها isiin tun hamartiin ati godhatte tun tan sibiila irraa taate tun laa taziiduka siif hin dabaltu jeen illaa wahna laafina malee siif hin dabaltu jeen. انبذها عنك فودي فرا دربجين قرتي فودي انبذها عنك فرا فودي دربجين فإنك أتي لو مت أدودوتي حالو أنت تنسر جرتون ما أفلحت أبدا زلالم هم ملكويتو جاء رسول صلى الله عليه وسلم. صحيح رواه الحاكم وصححه حاكم حديث خنا صحيح قوله ووافقه الذهبيين حديث خنا نوافق نقد أميجو. سؤال قافي هل يعلم سنبيخ الغيب وان مرة فقاتي أحد لم تكل النبيخ؟ جواب ديبسان لا يعلم الغيب وان مرة فقاتهم بيخ أحد لم تكل إلا من أطلعه الله نما رب الرتم اللي سيوني في تاتي مالي من الرسل إرقول الره. قال تعالى رب قلتهجي عالم الغيب رب بيخا وان مرة فقاتيتي فلا يظهرهم ملس على غيبه غيبي إسات الرد أحدا Nam tokkorratti illee hin mul'isu. Illaa man irtadaa nama Rabbiin jaalate yoonii fi taate malee. Min rasuulin ergoolirra yoonii fi ta'e malee. وقال صلى الله عليه وسلم لا يعلم الغيب وأن مرة فقاتهم بيخو نم تقلين إلا الله الله تكتملي. حسن رواه الطبراني حديث غنوديسي. سؤال قافيد هل نلبس سني أفن الخيط جبري في والحلقة همرتي للشفاء فيبر بادو الأفجج ني أفن؟ جواب لا نلبسهما إسلمانو هين أفنو لقوله تعالى جتش ربي ألتهتي رقان كين وإن يمسسك الله يا ربي ستك بدر ضرراتك كان فلا كاشف له ضرراسا كان فود تكا كان ديمسس هنجرو إلا هو الله تكتملي. وقوله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قرباء حركة إسات الرتي حمرتي سبيلا لا فينك آمات الرا قدت خيسة نجين أما أجه جين إنها إسين حمرتين سبيلات لا تزيدك سيفين دبلت إلا وهنا لا فينك ملي سيفين دبلت. انبذها فودي إفرة انبذها إسيسا كرتي فودي عنك فرة فودي كرتي فودي دربي يجين بكبرتي فودي دربي جي انبذها فودي إسيسا عنك فرة فإنك أتي لو مت أدودوت ما أفلحت أبدا زلالم أتي واهم ملكويتو جندبا. صحيح رواه الحاكم وصححه ووافقه الذهبي. سؤال قافيدة هل تعلق سنر الرافما الخرزة حرزين حرزين نير الرافما حرزي قرطاسة يجو والوداعات إلليم بهارا إلليم بهارا سني الرافمتي ونحوها وان كان فكاتو agartee waan akka qumbiifaa harkarratti ijoolleen gizeenii fi dhalatti ija namaatirraa ja'anii qumbii fuudhanii harkarratti hidhan. Ammallee kalloo waraabeessaa waan hedduu gaa ammas buqqee faa buqqee beeyladaa farratti kaayan. Agartee tarrimee baatii 9 qabdu tan aannan qabdu faa ija namaatti irraa ja'anii buqqee faa kaayachuun rarraasuun ni agartee haltu allaqu sani rarraafamti alkharazatu hirziin sani rarraafamti mormarratti harkarratti miilarratti ni rarraafamti walwadaacatu elelleen baharaa Agartee elellee san mee isin agarsiisuu elellee baharaa. Kariima gotakka naaf gallakkisi. Elellee baharaa wadaaca yaani fuudhanii fayyaa barbaaduudhaaf isii tanaas fuudhanii agartee mormarratti harkarratti bakka hedduu irratti rarraasan. Wadaacaa wadaa sani rarraafannaa alkharazata hirzi qarxaasa jechu walwadaacata ilillee baharaa sani rarraafannaa wanaxwihaa waan akka agartee qumbiifaa qalloo waraabeessaa faa waan adda addaa kun ni fannifataa. Gartee fayyaa barbaaduudhaaf waan adda addaati. Jawaab deebisaan laa nucalliquhaa duba isiisan hin rarraafannuu min alcayni kuno inni nuu fide laal budarra ija namaatirraa jaanii ijoollee xixiqqoo fuudhanii hirzii fuudhanii itti hidhan miilarratti mudhii irratti gartee irree irratti mormarratti bakka hedduu maaliif akkana godhan min alcayni ija namaatirraa budarraa jaaniiti fuudhanii irratti hidhan hin rarraafannu jechuudha. لقوله تعالى جتش ربي والتهيتي في وإن يمسسك الله كجي رب يوني في رب ستك بدر درراتكون فيا سرافود رزقي سرافود يقرتي درراتك يو رب ستك فلا كاشف نمني دي مسيسو تكافود هنجرو له درراسا إلا هو ربي توكي سورة الأنعام. وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجي من علق نمنير الرافة تميمة حرزي نمنير الرافة كارتاسة يتشو فقد أشرك ربي تشريك قولي صحيح رواه أحمد. التميمة تميمة جتشون الخيرزتها حرزيد أو الوداعتها تكامو إليليد تعلق تررافمتو من العين إجنمات الرا بدرة جتشو هل نعلق سنير الرافن الخرزة الخرزة حرزي سني ررافن حرزي كارتاسة وداعانيس كارتاسم إسينيس حرزيني في وداعا إفيفو إسان تميم الراي كارتاس الراي لتشوتو جتشو ونحوها وان كان فكاتو ما وان كان فكاتو سبيلة كفاجرة سبيلة ما أمني أحباش ديمو تكاجرة قرتي قبابدو تنكا كارتاساتي قرتي كارتاسني قاولتي هيد أميتي هذا نكسي هيد أمامتي kun immoo sibiiluma goggogaa kana gartee irratti qaraanii tuttufaniiti. Waan akkanaa kana ni rarraafanna. Laa nucalliquhumaa duba isaan kana hundaahuu hin rarraafannu min alcayni budarra. Budarra. بقوله تعالى جتش ربي قلتهدي وإن يمسسك الله يا ربي ستوك بضر درراتك كان فلا كاشف له درراسا كان فول هنجر إلا هو رحمن ملي. سورة الأنعام. وقوله صلى الله عليه وسلم من علق نمني ررافة تميمة كارتاس نمني ررافة فقد أشرك ربي تشريك قده. صحيح رواه أحمد. التميمة تميمة جتشون إسين الخرزات أو الوداعة خرزة حرزي تكا قرتي اللي بهراتي تعلق تررافمتو من العين إجر إجرمات الراجرتي تررافمتو. ما حكم العمل مال مرتين العمل دلقوا بالقوانين seeraa fi agartee heeratti dalaguudha. Seeraa fi heeratti dalaguudha hukmiin isaa maali? Al-mukhalafati tan falleessitu lil islaami shari'aa islaamaa tan falleessitu aadaa fi seera heeratti dalaguun namni tokko aadaa agartee jalatti waan fi murteeffatanii jiran seeraas kan mootummaa ta'u heeraas kanatti dalaguun murtiin isaa maali? Namni aadaa fi heeraa fi seeratti dalage isiin sanuu tan shari'aa faalleessitu shari'aa islaamaa tan faalleessitu murtiin isii maali? Jawaab deebisaan alcamalu dalaguun bilqawaaniini aadaa fi heeraa fi seeratti dalaguun almukhaalafati tan faalleeysitu lilislaami shari'aa islaamaa tan faalleeysitu sanitti dalaguun kufruun nama kafarsiisti. Jala sarari. Kufruun nama kafarsiisti. Seera amma biyya teessanii Ameerikaa jirtanii fakkeenyaaf seera isaanii keessatti dhalaa balaa'innatii godhanii waan adda addaa jira ga'a. Seera isaanitti dalaguun tan agartee islaamummaa faalleessitu. Dhiirti alaana fayixee haa fidduu mana agartee dhalaan haa teessu jetti. Ammoo faallaa godhan isaan. Duba sanitti dalaguun kufruun nama kafarsiisti. Yeroo kam idhaa ajaazaha yoonii fi baqqaasise. Yoo baqqaasise aadaa fi heeraa fi seera gartee ka mootummaa Ameerikaa kanatti dalaguun sirriidhaa. Dhalaa fi dhiira bar wal qixxeesse seerri Ameerikaa kun jettee yoo baqqaasiste si kafarsiisti. Kanaaf aw takka immoo i'taqada yoonii fi yaade salaahiyyataha gaarummina isiidha yoonii fi yaade awoo shari'aa islaamaa irra boof faranjuma tanaatu farajata jee yoo kan yaadu taate la oo faranjiin farajataa miti eeguma as dhufne mirga harkannee miti aboo agartee silaa biyya taane mana keessan nu riganii har'a kun firiidamii harkanne alhamdulillah faranjiin farajata yoo agartee gaarummina isaa isiidha aadaa fi seera san gaarummina isiidha yoo kan yaadu taate nama kafarsiisti jechuudha si haa galtu. Qaala ta'aalaa rabbiin ol tahe jee waman lam yaxkum namni hin murteeffatin bimaa anzala Allahu waan rabbiin buusetti namni hin murteeffatin fahuwa inni sun fa'ulaa'ika isaan sun humul kaafiruun kaafira callaadha. Yeroo kam agartee yeroo agartee murtii rabbii kana hin fudhatin inni sun kaafira callaadha. Maa xukmul camali maali murtiin dalaguudha bilqawaaniini aadaa fi heeraa fi seeratti dalagu. Namni tokko aadaa qabaami. Namni gizeenii fi wal lole aadaa murteeffatanii heeraatu jira heeraatu jira. Isii tanaan murteeffachuun isii tanatti dalaguun hukmiin isii maali? Aadaa fi heeraa fi seeratti dalaguu kana tan shari'aa islaamaa khallaftu tan faalleessitutti dalaguun hukmiin isii maali? Jawaab deebisaan alcamalu bilqawaaniini aadaa fi heeraa fi seeratti dalaguun almukhaalifati tan falleessitu lilislaami shari'aa islaamaa tan falleessitutti dalaguun kufrun nama kafarsiisti jechuudha. Idaa ajaazaha hoggaanii fi isiisan baqqaasise gartee ni baqqa'aa aadaa fi heeraa fi seeratti dalaguun ni baqqa'aa shari'aa islaamarra agartee seera mootummaa Ameerikaatiitu caalaa isaan kun nu caalchisanii walqixa nu godhanii dhiiraa wajjin. Yoo kan baqqaasistu taate Ni kafartaa beeki. Aw takka immoo ictiqaada yoo ni fi yaade salaahiyyatahaa agartee gaarii isiidhaa isiiturra gaariidhaa je'ee yoonii fi khayyaadu taate. Qaala ta'aalaa rabbiin ol ta'e je waman lam yaxkum namni hin murteeffatin bimaa anzala Allahu waan rabbiin buusetti kan hin murteeffatin fa'ulaa'ika isaan sun humul kaafiruun isaan kaafira callaadha ajaa rabbii warra quraana rabbiitiin murteeffatu rabbi nu haa taasisu. وقال صلى الله عليه وسلم كما ربي تزه وما لم تحكم وان هم مرتيسنين أئمتهم دريلين علمائين وانهم مرتيسنين بكتاب الله قرآن ربيتين waan hin murteessiniin wayatakhayyaruu waan agartee hin filatiniif mimmaa anzala Allahu waan rabbiin buuse waan isaan hin filatiniif illaa jacala Allahu rabbiin godhu malee waa hin taane ba'sahum lola isaanii beeynahum jidduu isaanitti si haa galtu kaje wamaa lam taxkum waan hin murteessini a'immatuhum dureeleen ummata islaamaa jechuu ulamaa'iin ummata islaamaa waan isaan hin murteessini bikitaabillaahi qur'aana rabbiitiin waan isaan hin murteessiniin hi wayatakhayyaruu waan hin filatiniin mimmaa anzala Allahu waan rabbiin buuse waan rabbiin buuserraa waan hin filatiniin illaa jacala Allahu rabbiin godhu malee waa hin taane ba'sahum lola isaanii baynahum jidduu isaanitti. Ulamaa'iin tun wanni arra wal dhabduuf maalii fi sheekootiin tun wal dhabdii alimman hundinuu irra guddaan isaanii wal dhaban maalii fi sababaa isaan qur'aana rabbiitiin hin murteessiniin gartee waan rabbirraa waan bu'etti hin dalagini kanaaf ilaal. حسن رواه ابن ماجه حديث كان ابن ماجه هاتي أوديسي وغيره كان بروت اللي أوديسا. كيف مي أكمتي نرد ديبفنا سؤال الشيطان كافي شيطانا مي أكمتي ديبفنا يروخم جزيني في من خلق الله من خلق الله هاي أتيس ربي سي أمي أنا سنجابر شيطاني ربي أمي سميس ربي أمي عالم خنون دو ربي أمي ربي خنه أين أمي يو سنجي شيطاني كيف مي أكمتي نرد ديبفنا سؤال غفي الشيطاني غفي شيطانا مي أكمتي ديبفنا hoggaanii fi man khalaqa Allaha man khalaqa Allaha hanfataadha eenyuutu rabbii kana uume gartee je'ee hoggaanii fi sheeyxaanni si hasaase gaaffii isaa tana mee akkamitti deebista? Jawaab deebisaan إذا hoggaanii fi waswasa hasaase الشيطان شيطاني hoggaanii fi hasaase لأحدكم tokkoo keeysanitti hoggaanii fi hasaase هذا السؤال gaaffii tana gaaffii tana gaaffii tam من خلق الله تنا tokko keessanitti hoggaanii fi shayxaanni hasaase فليستعذ بالله rabbitti haa maganfatu rabbiin haa tiifamu akkam jaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هجو قال تعالى ربي نلتهجي أكجي وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم وإما ينزغنك يوني في ست حساسي تكا ست وسواس من الشيطان شيطان الرا نزغ حساسان تك وسواسان تك فاستعذ بالله ربي اتما فد ربي انتفهم بالله من الشيطان الرجيم إنه ربي هو السميع إني أكان هذا العليم أكان بيقاد السميع لمقالاتكم جتخيس ربي ندقها العليم بنياتكم نياتي سني لني بيق ربي كيف نرد مي أكمل ديبفنا سؤال الشيطان كافي شيطانا مي أكمل ديبف هقا قلبي تتنخيس التلال وسواس من خلق الله أين ربي خنا أومي سنجي قلبي تتنخيس حساسي أكمل ديبفت جواب ديبسان إذا وسوس الشيطان هقاني في شيطاني حساسي لأحدكم تكو كيسنتي هذا السؤال قافيتنا فليستعذ هذا السؤال قافيتنا من خلق الله تنجج فليستعذ بالله ربتي ها مغنفتو ربي هاتيفم مالف ربي تنجي قال تعالى ربي ألتهجي وإما ينزغنك يو ستي حساسي تكا وسواسي من الشيطان شيطان الرا نزغ حساسا تكو تكا وسواسا تكو هقاني في ست حساسي فاستعذ بالله ربي اتمغنفد ربي انتفمي إنه ربي هو السميع أكن أجهادا أجتشقيتا العليم نياتي سن اللي بيقادا وعلمنا الرسول إرقم ربي تيس نبرسيسي وعلمنا نبرسيسي الرسول إرقم ربي أن نرد ديبسو كيد الشيطان ملا شيطانا ديبسو إرقمان ربي تلين نبرسيسي أكم جي وانما فيت خيستي شيطاني خندو ستي حساس كانوا من خيس ودمتي أجرتو برسين سيكوتي كان كان برسي كان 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 أنا أولي بودا حجاتي سيرم يو ستي حساس شيطاني وانا تقوت رسولين برسيسي ولا ونقول جتشو أنو برسيسي رسولي كجي آمنت بالله ورسله جويسا كبدا ترى أكم جت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جت سنبودو آمنت بالله ورسله أكن جت قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أكن جت ونقول جتشو أنو برسيسي آمنت بالله أوكا ربي ربي خنا إنيو تؤميو سنجي قل جي أكن لا آمنت بالله ربي أمن جد ورسوله Ergoolee Rabbittiis amanee jetta duba. قل جئ يا محمد صلى الله عليه وسلم هو الله أحد رب تكجي الله الصمد رب حمل ما دجي لم يلد هندلجي ولم يولد هندلتمنجي ولم يكن له إسافل هنتانجي كفوا فكاتان شريكني أحد كل هنتاني. سورة الإخلاص. ثم إيجسي ليفتل تتف يساره إساتتي ثلاثا فاسدي فاسدي كانت تفت. وليستعذ ها مجنفتو من الشيطان شيطان الرها مجنفتو. ولينتهي إسيتنا ها أوركمو شيطان الرا إسيتنا قرؤا شيطان الرا ها أوركموني. فإن ذلك ذكر سن. آمنت بالله ورسله قل هو الله أحد الله الصمد لم له أحد. jettee agartee taraa sadii karaa bitaa keetitti tufta. أعوذ بالله من الشيطان. ولينتهي ذكري سني agartee haa dhorkamuu. Akkana jechuun shayxaana dhikrii sanii irraa haa dhorku. Inna dhalika dhikriin sun yudhabu anhu waswaasa shayxaanaa irraa deemsisa. Yudhabu ni deemsisa anhu isarraa maal waswaasa shayxaanaa isarraa deemsisa. Aywaa. هذه إسنت خلاصة الأحاديث حديثا هذه إسنت أرما أولت دبنتون خلاصة ألا تكا حديثا ألا تنتات الرأي الصحيحة كل كل تنتات الرأي. هذه إسين أرما أولت دبنتون خلاصة الأحاديث وان ألا تاتي الرأي الصحيحة كل كل حديثا كل كل ألا تاتي الرأي الواردة تنقفت في البخاري ومسلم وأحمد وأبي داود. بخاري في مسلم في أحمد في أبا داود كيست كان isiin agartee armaa olitti dubbanne namni tokko hoggaa shayxaanni isatti hasaase agartee gaaffii tana rabbitti haa maganfatuu jettoota kana agarte. Eegasii آمنت بالله ورسوله jechuun qofatu kun hadiisa Bukhaarii fi Muslim keessatti kan irra كيف أكمت نرد ديبفنا سؤال الشيطان في شيطانا مي أكمت وكاني في ست حساسي من خلق الله ربي خنا إن تجي وكا ست حساسي أكمت كافي إساسا ديبفتا. جواب ديبسان إذا وسوس الشيطان هكاني في شيطان حساسي لأحدكم تكو خيسانتي هذا السؤال قافيتنا فليستعذ هاتيفم بالله ربنا هاتيفم ربي اتهام قنفته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هجو قال تعالى ربي نلتهجي وإما ينزغنك يوست هساسي من الشيطان شيطان الرا نزغ هساسا تك يوست هساسي فاستعذ بالله رب التمكن إنه ربي هو السميع إني أكان أجهادا العليم أكان بخادا. سورة فصيلت. وعلمنا نبرسيس الرسول إرجم ربتي صلى الله عليه وسلم أن نرد ديبسو نبرسيس كيد الشيطان ملا شيطان ونقول جتشور نبرسيس صلى الله عليه وسلم آمنت بالله ورسله ربتي أمني إرجما ربتي أمني جتشورا نبرسيس ملا شيطانا جزيني في ست حساسي. قل هو الله أحد جتشورا نبرسيسي الله الصمد جتشورا نبرسيسي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد جتشورا نبرسيسي. سورة الإخلاص. ثم إيجاسي إيجا آمنت بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إيجاسي آمنت بالله ورسله جد إيجاسي قل هو الله أحد جد إلى آخر الآية. إيجاسي ثم ليدفل إيجاسي ها تتفو تتفيني بيتني تتفي أكرتي أنشوف قد خنامي تتفي زيجان أكرتي حنشوفها خاغرتي goggogaa haumaa takka gartee si keessaa ba'u kana malee hancufa gurguddaa kanaa kana ifitti haa tuttufu yasaarihi bitaa isaatitti haa tufu talaasan taraa sadii hancufa goggogaa yeroo sadii karaa bitaa isaatitti haa tufu waliyastacid haa tiifamu haa maganfatu من الشيطان شيطان الره ولينتهي ذكري تنان هادوركمو كان يجون شيطان ذكري تنان فر هادوركو فإن ذلك ذكر سن يذهب يذهب أغرتي إرى نديم سيسا عنه إسرى ديم سيسا مال وسواس شيطانا هذه إسين أرما أولتي دبادة كن جابان كتابة خلاصة الأحاديث حديث وانجلا تنتات الراهي تنجلي فمتي حديث وانجلي فمتي الراهي الصحيحة قل كل تنتاتي ما خان تكليهن أبدوجي الواردة تن رفمتو تنتاتي تن رفتي في البخاري ومسلم وأحمد وأبي داود. سؤال قافيدة هل يسبب الشرك الأكبر؟ هل سيسبب سببان تها الشرك الأكبر شرك قد دلقون سببان تاتي الخلود في النار إبد خيستي زلال موارو شرت مالجا ما هو ضروري الشرك جامي شركي قرقدو مالتو درجة أتشي سنرى هل يسبب اتقوت الله هل يسبب سببان تها الشرك الأكبر شركي قرقدون سببان تها الخلود في النار إبد خيستي زلالم خيستي تهو سببان تا خيسا همباني قن هندوني زلالم إبد خيستي وارو شركين قدون سببا نمتيني سببا نمتي تاتي جواب تبسان الشرك الأكبر شركين قدون يسبب سبباتاتي الخلود gartee waaruu finnaari ibidda keessatti zalaalam keessatti waaruu sababaa taatii. Namni shirkii yoo dalage abadan ibidda keessaa hin bahu. Kan hin duune ka keessaa illee hin baane. Yoogaa duniyaa tanarratti isaa lubbuu jiru yoo toobate malee. Qaala ta'aalaa rabbiin ol tahe jee ragaan keenya innahu dubbiin mee wahiin sii hima man yushrik billaahi namni rabbitti qindeesse faqad dhugatti harrama Allaahu rabbiin haraam godhe alayhi isarratti aljanna jannata rabbiin haraam isarratti godhe shuruufkaa jannataa hunda gahu walciyaadu billaah ومأواه قلما قبسمني إسا النار إبد جهنم وما للظالمين كافرا فواهنتان من أنصار تمسان تكلين كعذاب رب الرئيسان تمسو تكلين هنتاني. سورة المائدة. وقال صلى الله عليه وسلم يرقم ربي تزيه من لقي الله namni rabbii qunname yushriku haala qindeessaa taheen bihi rabbitti shay'a wahii takka haala rabbitti qindeessaa taheen dakhala naar ibidda seenee ni seenaa miti bar dakhala seene direct seene jechuudha. Rawaahu Muslim hadiisa kana Muslimiitu odeesse. هل يسبب الشرك الأكبر سببا نتاتي شركين غرغدون سببا نتاتي الخلود قيست واروداف في النار إبد قيست واروداف سببا نتاتي جواب ديبيسان الشرك الأكبر شركين غرغدون يسبب سببات هذه الخلود في النار خيست إبد خيست واروداف واروني بيتني زلالم خيست روداف جتشو. قال تعالى ربي نلتهجي إنه دبين شأنين دمير بكنك أبني جانين إنه تنا dubbii bakka itti deebistu hin qabne garte. Kanaaf innahu mee wahiin si hima. Akkas gizee siin jeegaa namni tokko haaya. Man yushrik billaahi bar namni rabbitti qindeesse faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Rabbiin isarratti jannata haraam godhe. Allahu akbar. Namni rabbii wajjiin qubbii qabri mukaa dhagaa dachii samii guyyaa halkan nabiyyi waliyyi dhagaa muka kanneen hunda rabbii wajjiin shariika godhee yaammate isaa dhumatti jannanni isarratti haraami. Ganda keessan itti hima ammumaan itti hima foolee jannataatillee hin dhaga'u. Namni guyyaa tokko rabbitti osoo hin qindeessin rabbii isaa qunname rabbiin dilii isaa araaramee fi jannata naqa. Hangaa gartee qixaaxu yoo fedhe ni qixaaxa yoo fedhe ni dhiisa. Ammoo nama rabbitti shariika godhe yoo qalu shayxaanaa fi roohaaniidhaaf kan qalu rabbumaa wajjin kabiraa yoo kan gabbaru taate yaammatu taate faqad dhugatti harrama Allahu rabbiin haraam godhe alayhi isarratti aljanna jannata rabbiin isarratti haraam godhe wama'awaahu galma qubsumni isaa hoo teessoon isaa annaaru ibidda walciyaadu billaah. وما للظالمين كافرا فواهنتان من أنصار تمسان تقول وهنتاني عذاب رب الراتمس. سورة المائدة. وقال صلى الله عليه وسلم كما ربي نجي من لقي الله نمني ربي ساقنمي يشرك به على ربي التشريك قولوا شيء واتك دخل النار بالدسين. رواه مسلم. حديث خنا مسلم وديسي. وبالله التوفيق وما توفيق إلا بالله عليه توكل.